Taphattoota keenya diraamaan keessan diraamaan keenya diraamaan. Yoteen tulluu waaqa leeraa. Yoteen tulluu waaqa leeraa. Yoo ashamaa kan jirtu kabajamtootaa fi jaallatamtoota keenyaaf baga nagaan gara chaanaalii keenyaatti nagaan dhuftanii ayyeegaa kabajamtoota keenyaaf guyyaa har'aallii qaba viidiyoolee babbareedoo ajaa'ibsiisoo adda addaadhaan walitti deebinee jira jechuudha. Egaa gidduu kanallee qeerroof qarreen keenyallee viidiyoolee babbareedoo ajaa'ibsiisoo shinyoolillee hodhaa lagaa jiru jechuudha. Egaa nunillee viidiyoolee sana waliin riyaaktii dalagna jechuudha. Egaa kabajamtoota keenya isin irraa kan eegamu amma dhumaatiin waliin turuudhaan viidiyoolee keenya kanammoo laayikii gochuun dagatina. Egaa osoo yeroo fixiin gara viidiyoo liqee. Daawwattoota keenya diraamaan keessan diraamaan keenya diraamaan kiyyoo torbeewwan walitti aananiif yaada uummataa sassaabbachuudhaan waan fooyyeffannee waan cimsinu cimsannee isinitti deebi'uudhaaf qophii keenya xumuree jirra. Dilbata kana sa'aatii baratametti kiyyoo. Kutaa 13ffaasaa simbiraan geenya nu daawwadhaa dhufaadhaa. Ayyiga kabajamtoota keenyaa viidiyoolee keenya jalqabaadhaan illee gaa walitti deebinee jira. Akkuma argitanii gaa sabboontittii keenyaa artiistiin keenya gaa wanti isheen dubbattee argitaniitu. Egaa diraamaa kiyyoo jechuunis diraamaa afaan Oromoo jedhame keessatti baay'ee tokko kan beekamee fi kan baay'ee jaallatamedha jechuudha. Egaa namni kamiyyuu diraamaa kiyyoo beeka jedhee yaada namni inni ilaalle illee miidhagaati gaa yuutuubii kanaan illee kiyyoo jettanii galuudhaan isaanii kana ilaaluu dandeessa jechuudha. Egaa fiilmii baay'ee nama toleedha afaan Oromoo. Keessa egaa anillee gaadhaan suma kana isinii dabarsu nu fe'e. Washawwasha sirbii kabaa mana botoroodha. Raja ipaa mishaagota abbaan biyya Oromoo. Imbaadenaan jedhu. Ayyiga kabajamtoota keenyaaf viidiyoolee keenya lama fadhaniilee egaa sabboontonni keenya egaa bifoota namatti tolaniin uffata aadaa uffachuudhaan egaa shinooyeen egaa dhufaa jira. Ayyaana kanarratti egaa hojiilee baay'ee babbareedoo hojjechuudhaaf qophaa'aa jiru jechuudha. Egaa qophii isaaniilee kanallee xumuruudhaan bifoota babbareedoodhaan viidiyoolee as waanii nu dalagaa jiru jechuudha. Egaa viidiyoolee sabboontonni keenya shinooyee irratti waan isaanii hojjechaa jiran immoo waliin dhannee. Egaa sabboontota keenya akkuma argitanii dhuftaniitti ayyaana kanarratti egaa shinooyee jechuudhaa fi hojiilee babbareedoo akkasumas uffata aadaa uffachuudhaan hojiilee isaan babbareedoo hojjechaa jiranii argitaniittu baay'ee tokko kun waan baay'ee nama gammachiisuuf namatti tolu jechuudha. Akkasumas egaa shinooyee bifoota kanaanii erga hojjetamanillee egaa baay'ee tokko turaniiru. Egaa irraanfatamee ture. Egaa barana sabboontonni keenya bifoota namatti tolan kanaan dhaqan isaanii deebisanii jiran jechuudha. Akkasumas warreen dubartoota osoo hin ta'in illee warreen dhiiraallee dargaggoonni keenyallee egaa hojiilee kanarratti bobba'aa jiru jechuudha. Egaa isiniillee viidiyooleen kun akka isin bu'aarsaa abdii guddaan qaba. Meegaa yaada qabdan koomenti jalatti barreessuuf hin dagatinaan isiniin jedha. Viidiyoolee kanas laayikii gochuu hin dagatinaan meegaa viidiyoo. Viidiyoolee keenya
afurafarani liga doktora Kenya ni waliti devine jure ya chula ega akumani isini argitani luftaniti ega yoro darbili rachoni deme ture RCDM ula na kanisani ujitani turani ega doktora Kenya liga bifota kanani RCDM ula ni ada oromo bayi bayi to kuna maturuni ega bifasanti delegajina argitani tu ega artisto ni bayi nisi demu ula ni hoji leba bari to kanisani delegaturani ega sini liga video lisani kunwajitu anamba yiba yitu kwenye tulira wantisani hoji chajira njitura mega video li kenye garata wantumara tentuluwa kalera yo tentuluwa kalera wala kafonu manyata wala kafonu manyata yo tenuftuna kamera yo tenuftuna kamera wala rgayomu malata wala rgayomu malata Aika kaujunto za Kenya video le Kenya garat umara le Kenya jiraje jira ega kuma ilaltani luftani ga acheti koni ufata walega ufachurani ga hoji lesani rechaf koko paljurani ga kana fakaturani ega sani le ufata kana yo barbadani nubuketi arga chuarwadu je chusani na video le kana skani sani dala ganje chura ega acheti konfa le ga akuma argitani ga bifota babari durani ufata ada rechaf koko pesani duje chura mega isi ले माल जेतु यादे कब डन कमी थी जलते वर फचुन लगे थे ना वीडियो लेके यहाँ घर आती मौत video ni kenya guyara liga kana fafakadu turani ega kuma gitani kutisi kenya hajalu hundesa ega guya urita ratine tfakata hoji lika nakani tani delegani turani ega kujan hoza kenya video li ni reward gurani likuni ega video li bayi bayi tokona jitole ya ega gutisi kenya hajalu hundesa liga vipota kana nakani tani nuga nakani turani ega isni li video li sani kati aka wadhan abdi gudda gudda nkawa ega me uwarri sana li kenya farata tani kasta subscribe go cuma sekian itu rani video ini nunggu juga tegak izu dawai tu ni dan desa cerah ega amo video ni go lima tu mo naga